Lafarraa banna malee kana beekuu qaban. Dhumnee lafarraa banna, takka mootummaa tana bada, takka Oromootu bada malee kuni Finfinneef hin kennamu. Kana beekuu danda'uu qaban. አዲስ አበባንና አዲስ አበባ ዙሪያ ያሉ ከተሞችን ሊያቅፍ የሚችል፣ ሊያሳድግ የሚችል፣ የኦሮሞን መብት ሊያስከብር በሚችል፣ ማንነቱን፣ ፖለቲካውን፣ ታሪኩን ሊረሳ በማይችል። Gafarsa bishaanii ta'ee buraayyuun dheebuu bulaa warqeef buna koo fixxee kan koo warqee koo bulaa afaan meeshaan dubbattaa rasaasa arrabni kee guyyaana waliin ooltaa makaalee galgalli kee godoo koo narraa digdee gamoo kee ijaarrattee sumaaf duunee Finfinnee ijaarraa tokkoof qixxee gaafa keessummaan kee harmaa barkaa nurraa jirtee. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a suusumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a suusumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Wal jettee samiin kortuu waan lafarraa sinamne madaan keenya mallee jira kunoo nuuf hin fayyine. Dhaamsi keessa waa keenyaani bachoota biisiifne liqaaf laqamtee buune warqee buuna sinne. Wal jettee samiin kortuu waan lafarraa sinamne madaan keenya mallee jira kunoo nuuf hin fayyine. Dhaamsi keessa waa keenyaani bachoota biisiifne liqaaf laqamtee buunaan warqee buuna siifinne. Ni feeta ni feesiftaa akka waan hortee qabdu manni waan na eeggaa keentu faamunaa kaleessa sumaaf duunee borullee sumaaf duunaa. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a sumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a sumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Laga daadhii bishaan hiite sandaafni dheebuu bulaa warqeef buna koo fixxee kan koo warqee koo bulaa afaan meeshaan dubbattaa rasaasa arrabni kee guyyaana waliin ooltaa makaalee galgalli kee ujummoon laga daadhii Finfinneef bishaan fidaa kosii gatuuf yaalaanii sanatu fidee diddaa. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a sumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Finfinnee kaleessa siif duunee har'a sumaaf du'aa jirra hanga deebistee jaartutti warra tufaamunaa. Jarra digdamootaaf horteessumaan waamame ijoollee tuulamaa warra nurri sirratti awwaalame mana isaa diigee sichiin gootu waardiyyaa uujadee baroodee. Kootu waardiyyaa uu jedhee baroodee boonni kanaa biyyaa. Nutti Finfinnee maaliif dabsite seenaa? Atoonuu fannuura akkamitti siifna? Finfinnee kaleessa siif duune, har'a suusumaaf du'aa jirra. Hanga deebistee jaartutti warra tufaamuna. Finfinnee kaleessa siif duune, har'a suusumaaf du'aa jirra. Hanga deebistee jaartutti warra tufaamuna. Finfinnee kaleessa siif duune, har'a suusumaaf du'aa jirra. Hanga deebistee jaartutti warra tufaamuna. Finfinnee kaleessa siif duune, har'a suusumaaf du'aa. Dhumneen lafarraa banna malee, kana beekuu qaban. Dhumneen lafarraa banna, takka mootummaa tana bada, takka Oromootu bada malee kuni Finfinneef hin kennamu. Kana beekuu danda'uu qaban. Raajiidha. Sa'aatii bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen koondoomiineemiif ixaa baasutti qeerroon Koyyee Facceerraa hiriira mormiirra jira. Murtiin magaalli Finfinnee manneen qonnaan bulaa buqqisuu fi weerara lafaatiin ijaaraman ixaa itti baasee raabsuu dubbii ijoo miidiyaalee hawaasaati. Nutis fuula miidiyaa hawaasaa jala buunee eenyutu maal jedhe kan jedhu foolii fuunee isinitti baanee jirra. Xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammad fuula Feesbuukii isaatiin maastar pilaanii lubbuun qeerroo 5,000 itti wareegame dhaabsifame ixaa kompiiwutaraatiin itti fufsiisna jechuun madaa Oromootti ashaboo raphuudha. Wal tuttuquu osoo dhiifnee jedhee dhaama. Kondominiyeemiiwwan Kooyyee Faccee, Galaan, Tullu Diimtuu fi Boolee Arraabsaa bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee jala jiru. Tarkaanfii sirriin manneen kanneen godinni addaa akka raabsu gochuu qofaa jedhama. Lafa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee keessatti ijaaraman bulchiinsi Finfinnee abbaa itti ta'e raabsuun seeraan alummaa jechuun qeeqa. Qeerroo, lafa teessan tokkummaa fi naamusa qabsoo ittiin beekamtaniin falmadhaa jedhee jira Jawaar Mohammad. Rogeessi biraa Girmaa Guutamaa Abbaa Cabsaa uummanni badii waggootaaf keessa turtaniif dhiifama isiniif godhee mootummaa madda marii jettan tolfatanii akka aangoorra turtan kan isiniif obseef badii gaafa Wayyaanee waliin turtan Oromoof Oromiyaatti jalqabamee ture akka itti fufsiiftaniif yoo seetan ofumaa of maqsuuf jirtu yaa ODO OPDO jedhen. Oromoo jedhee ergaa kadhee gale rogeessi Yaayyaa Bashiir Boruu Barraaqaa Oromoo lafa Oromoo saamanii qaama Finfinnee gochuuf murtiin har'aa ergaa dabarsee jedha. Hurrii duraan nutti maraa bahan nurraa saaqee qulqulleessee jira jedhe. Gara itti deemaa jirrus nu akeekee jira jedhe Yaayyaa Bashiir. Kantiibaan Finfinnee ODP dha. Abbaan itti quba qaban kan biraa hin jiru. ODPtu lafa Oromoo lubbuun gootota qaqqaalii 5,000 itti gabbarame dabarsee kennaa jira jedhe. Qeerroo jedha Yaayyaa Bashiir barruusaatiin bakka jirtu of qopheessi jedhe. Rakkoo sababa kanaan dhalatu kamiifuu itti gaafatamni kan mootummaatiin qabbanaa'uu harkaa gubuu fal'aanaa jechuun barruusaa goolaba Yaayyaa Bashir. Ogeessi seeraa Batiruu Dibaabaa taateen hanga ammaatti piroojeektiin koondoomiineemii Finfinnee aadaa, siyaas-dinagdee, duudhaa, amantii fi mirga misoomuu qonnaan bulaa Oromoo irraan gahe yoo xiinxalu birmadummaa Oromiyaan lafa ishee irratti qabduyyuu sarbee jedha. Dhaabbileen piroojeektii kana kalaqan akka gaafatamanii fi yeellaan haa beekanii jedhe. Waajjiroonni itti gaafatama eegumsa lafa naannoo Oromiyaa qaban itti gaafatama hooggansaa hordofuu hin dagatiin jedhe. Bulchitoonni magaalota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee piroojeektii kana weerara lafaan adda baasanii akka hin ilaalle hooggansi godina addaas tuffii kanaaf itti gaafatamummaa qabduu jedhe. Oromoonis birmadummaa lafa isaa irratti seerrii fi waadaaleen idil addunyaa fi biyyoolessaa eeganiif mirkaneeffachuuf mirga qeenxee fi waloo qabaachuu himee jira. Ogeessi seeraa Batiruu Dibaabaa. Rogeessi biraa Injiinar Ayyala Dagaagaa gaaffiin keenya kan OPDOtiin wal hin gitu jedha. Gaaffiin keenya gaafii lafa Oromiyaa kabachiisuuti. Gaaffiin OPDO gaafii gamootii jedha. Gaaffiin OPDO har'a qotee bulaa muraasaaf mana kennisiiftee bor akka Habashaan irraa bitatuu fi waggaa 2 booda Habashaan riferendamii akka gaafatu jedhe. Nuti lafa Oromiyaa kabachiifnee Oromoo diinagdeen aanjessuun salphaadha jedha Injiinar Ayyala Dagaagaa. Waloo Lataa Qana'ii gidiraa fi saamicha waggootaa booda Oromoon qabsoo hadhaawaa godheen warra keenya aangootti fide. Amma Oromoof maaltu hojjetame jedhees gaafata. Gaaffiin lafaa achuma jira. Kondominiyeemiin dhiiga qonnaan bulaa Oromootiin ijaarame. Carraan itti bu'e. Gaaffiin Finfinnees bakkuma kaleessaa. Daangaan bulchiinsa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnees achuma. Gaaffiin afaan Oromoo bakkuma gaafa mormiin eegaluutii hin siqnee. Gaaffiin dinagdees kan biroos jedha waloolataa qana'ii. Aangoo keetti fayyadamtee gaaffii sabaa hin deebistu yoo ta'e, barcumni bu'aan ishee meerree jedha waloolataa qana'ii. Ni falmannas jedhee golaba.